mootummaan ida'amuu galma gochaan raawwachuutti amanaa jiran ministeerri muummee Abiy Ahmad wayita leenjii qondaaltota mootummaa olaanoof kennan. Gama damee qonnaatiin ilaalchota haaraa fi cichoominaan hojjechuun kaayyoo mootummaa ta'uu eeranii oomishtummaa bu'a qabeessummaan isaa dhugoomeef xiyyeeffachuu feesisaan yaada isaaniiti. ግብርና አንደኛ በአዲስ እይታ መምራት የአመራሩን ሙሉ እገዛ መስጠት የግሉን ዘርፍ ማሳተፍ sadarkaa jalqabaatiin qonna ilaalcha haaraan hoggansi xiyyeeffannoo guutuu kennuu damee dhuunfaa hirmaachisuu hawaasni abbummaan akka hojjetu taasisuu feesisa. Sababni isaa qonni ni guddata, ni hir'atas, oomishni baay'atus gaheen diinagdee keessatti qabu xiqqaachuu danda'a. Sababni qonna akka diinagdee ijootti fudhannus humna guutuudhaan hin hojjenne. Galma gahinsa karoora gargaaramuurraa gara oomishtummaa jedhu gochaan dhugoomsuuf ce'umsa baadiyyaa mirkaneessuu qabnas jedhu ministeerri muummee Abiy Ahmad. ከተረጂነት ወደ አምራችነት መቀየር አለብን። ያለ ማድረግ መሬቱ ውሃው ጉልበቱ አለ። gargaaramuurraa gara oomishtummaatti ce'uu qabna. Sana gochuuf laftis bishaanis humnis ni jira. Yaalii jiru cimsinee hojjannaan gargaaramuun seenaa keenya kaleessaa ta'a. Kanaaf immoo ce'umsa baadiyyaa dhugoomsuu qabna. Hawaasni ofirra darbee gabaaf akka oolchu taasisuu qabna. Qonni biyyattii hojmaata oomisha qeenxirraa gara oomisha hedduminaatti ce'uu qabas jedhanii jiru. ግብርናን ከአንድ ሲንጉለር ከሆነ እሳቤና አሰራር ወደ ብዝሃ ገጠር እንቀይረው። ግብርና ማለት እንስሳትም አሳም የባዮጋዝ ኢነርጂም yaadamaa fi hojmaata qonna qeenxeerraa gara heddummina baadiyyaatti haa jijjiirru. Qonna jechuun beeladootas, qurxummiis, anniisaa baayogaaziitiis ta'uu danda'a. Qonna jechuun qonnaan bulaa fi qotiyyoo osoo hin taane waan sanarra darbeedha. Qonni ce'uu qaba. Nyaataaf qofa ta'uu hin qabu. Gurguruun diinagdee jabeessuu qaba. ከተማ ላይ የጀመርነው ስራ ኢምፖርታንት ነው። በመደመር መንግስት የቅይጥ ባህል መፍጠሪያ ማዕከል የሆነውን ሳናለማ hojiin magaalaa irratti eegalle barbaachisaadha. Mootummaan ida'amuu jiddugala kalaqa heddumminaa osoo hin misoomsine ida'amuu yaaduu hin danda'u. Sababni isaas magaalaan yeroo mara misoomaadha, akka qonnaa miti. Itoophiyaa keessatti magaalli 400 dabaleera. Kun dachaa ta'uu danda'a waan ta'eef karooraan haa hoggannu. Magaalummaan ga'umsa qaroomina dhala namaati jennee yaadna. Magaalota ammayyeessuun ga'umsa qaroominaa taasisuuf kan xiyyeeffatamu akka ta'e seeranii jiru. Ijaarsa dhalootaatiif karaa tarsimaa ta'een kan hojjetamu ta'uu kan dubbatan ministeerri muummee Abiy Ahmad akka biyyaatti jijjiirama karoorfame dhugoomsuuf hoggansi kutannoon hojjechuu akka qabus kaasanii jiru.